kam jirtu baga jiraatan naga keessani kun fiiziksii kutaa torbaffaa ti boqonnaa lammaffaa sochii ilaallaa jechuudha. Sochii irraa kaana bu'aawwan barnoota boqonnichaa boqonnaa kana erga barattiin booda bu'aawwan argattu ni jira. Isa sanniin ni dubbistu. Boqonnaa kana keessatti yaadrimeewwan bu'uuraa sochii wajjin wal qabatan barataa jechuudha. Sochiin fiiziksii keessatti mata dureewwan jiran keessaa mata dureewwan ijoo ta'an keessaa isa tokko mata dureewwan jiran keessaa isa ijoodha jechaadha. Wantoonni yuunivarsiitii keessatti argaman martinuu ni socho'u. Sochii yommuu qo'annu yaadota bu'uuraa tokko tokko ni fayyadamna. Yaadonni bu'uuraa nuti fayyadamnu kan akka fageenyaa, qaxxaamura, saffisa, ariitii akkasumas ammoo guulaadha guula jechuudha. Karaalee itti adeeman irratti hundaa'uudhaan akaakuuwwan sochii garaagaraatu jira. Isaanis sochii daandii sirrii, sochii daandii marfataa, sochii daandii martoo fi akkasumas ammoo sochii daandii hollannaati jechaadha. Kanneen keessaa isaan afran amma dubbadhe kana keessaa sochiin daandii sirrii isa salphaadha. Sochii kallattii murtaa'e tokko irra taasifamuudha jechaadha. Isa kana kan itti aanu hiikaa sochii ilaalla. Hiikaa sochii ilaaluudhaaf jalqaba gaafiiwwan afran tokko ka'anii jiru. Isaan kanneen ilaalla. Sochiin maali jedha jechuudha. Gaafiin jalqaba sochiin maali jedha. Sochiin jijjiirama iddoo qaamni tokko birqaba wanta biraatiin taasisuudha. Jijjiirama iddoo itti fufinsa qabu qaamni tokko taasisutu sochii jedhama jechaadha. Gaafiin lammaffaan wanti tokko boqonnaa irra jira kan jennu yoomi? Yoo maal ta'e wanti tokko boqonnaa irra jira? Wanti tokko boqonnaa irra jira kan jennu dirqama wanta biraatiin qaamni tokko yoo socho'aa hin jirre ta'e qaamichi boqonnaa irra jira jennaan jechaadha. Fakkeenyaaf fakkii kana yoo ilaalle mukaa fi dhagaatu jira. Dhagaan kun dirqama muka kanaan wal bira qabneetiin yoo kan laallu taate sochii irra hin jiru, jijjiirama iddoo taasisaa hin jiru jechuudha. Jijjiirama iddoo waan taasisaa hin jirreef dhagaan kun dirqama mukaatiin sochii irra hin jiru jechaadha. Kanaaf boqonnaa irra jira jennaan jechuudha. Gaafiin itti aanu konkolaataa keessa teessee konkolaatichi yommuu socho'u ati boqonnaa irra jirtamoo socho'aa jirta? Konkolaataa keessa teetteerta? Konkolaataan ammoo socho'aa jira. Si'a kanatti ati sochii irra jirtamoo boqonnaa irra jirtaa jedha jechuudha. Fakkeenyaaf konkolaataan ati keessa jirtu isa kana haa ta'uuti. Konkolaataa kana keessa teetteerta? Konkolaataa kana keessa yeroo teessee jirtutti konkolaataan kun socho'aa jira? Ati sochii irra jirtamoo sochii irra hin jirtu jedha jechaadha. Konkolaataa kanaa fi muka kana wal bira qabneetiin yoo kan laallu taate konkolaataan saddaatta muka kanaatiin konkolaataan deemaa waan jiruuf jijjiirama iddoo taasisaa jira jechuudha. Jijjiirama iddoo waanta taasisaa jiruuf konkolaataan kun sochii irra jira. Sababa konkolaataan kun sochii irra jiruuf konkolaataa kanaawwan wajjin muka kanarraa fagaataa waan deemtuuf atis maal ta'aa jirta jechuudha? Socho'aa jirta jechuudha. Maali wal bira qabnee yeroo laallu? Muka kanaa wajjin wal bira qabnee yeroo laallu socho'aa jiraachuu nutti mul'isa jechaadha. Kan biraan as keessa teettee jirta. Taa'umsi kan kee teessoo kanaa wajjin wal bira qabnee yoo kan laallu ta'e yommuu ta'u maal ta'a? Teessoo irra teettee waan jirtuuf teessoo kana biraa fagaataa hin jirtu yookiin ammoo jijjiiramni iddoo taasisaa hin jirtu jechuudha. Teessoon makiinatti qabatee jira. Ati ammoo teessoo irra teettee jirta jechuudha. Teessoo kanarraa fageenya murtaa'aa ta'e socho'aa hin jirtu. Sababa kanaaf teessoo wajjin wal bira qabneetiin yoo kan laallu taate namni teessoo irra taa'u kun konkolaataanis haa deemu teessoo wajjin wal bira qabneetiin yeroo laallu maalirra jira jechuudha? Boqonnaa irra jira jechuudha. Birqaba teessootiin boqonnaa irra jirta. Birqaba muka kanaatiin yoo kan laallu ta'e garuu sochii irra jirta jechaadha. Kanaaf dirqamni sochii irra jiraachuu qaama tokkootii fi boqonnaa irra jiraachuu qaama tokko ibsuudhaaf waan barbaachisaa ta'eedha jechaadha. Kan itti aanu gaafiin afraffaan jecha saddaata jedhu irraa maal hubatta? Saddaata jechuun
malje chula jechisalat jedu wanta abata tae fixed object kansochi wanta tokobra if suraf akabirkabati furanutu satata cheda maje chara sochi amatoko if suraf wanti akanut birkabati nuti furanu malje amaje chara satata cheda maje chara fakenyaf konkolata ankun de majra gara garanati de majra muka kana akabir kabatiti fudanne jechuda konkolata kana fi muka kana walbira kamne jechada muka kana konkolata kana walbira kamne sochi konkolata kana tilmamu jira yokina mu ifsu tijira jechuda kanaf muini kun akabir kabatiti akasadda tatiti wanta ni fudanne da jechuda wanti dabata tae muini kun sochi konkolata kana ifsu daf ittifayadamna akawan akka birqabatiitti fudanna jechuudha bir wal birqabneetiniin akka birqabatiitti muka kana fudanna kanaaf muyni kun saddaata jechuudha kanittaanu hiikkaa sochii ilaaluudhaaf waa'ee deemsa ati mana irraa kaate gara mana borumsaa deemsiftuu laallaa jechaadha deemsa mana kee irraa gara mana borumsaa kee guyyaa guyyaan deemtu yaadadhu gara mana borumsaa yemmuu deemtu deemsa kee mana borumsaa mana jireenyaa kee irraa jalqabda kanaaf manni jireenyaa kee iddoo ka'umsaati yeroo murtaa'aa booda mana borumsaa geessaa manni borumsaa mootu iddoo maaliiti jechuudha iddoo ga'umsaati jechaadha iddoo jijjiirama iddoo taasiftee jirtaa jechaadha mana keetirraa kaatee gara mana borumsaa yeroo deemtu jijjiirama iddoo taasiftee jirtaa jalqaba mana kan kee bira turte booda ammoo gara eessa geettee mana borumsaa geettee jechaadha kanaaf jijjiirama iddoo taasiftee jirtaa jechaadha jijjiiramni kuni ammootu sochii jedhamaa jechaadha. Adeemsa akkasii kana keessatti teessoo kee haala itti fufinsa qabuun jijjiirta. Yemmuu jijjiiraa yemmuu deemtu fageenya bakka itti argamtuu fi mana kee jidduu jiru dabalaatiin hin deema. Fageenyi bakka itti argamtuu fi mana kee jidduu jiru adeemsumaati mana irraa fagaataa deemtuun dabalaatiin hin deema jechaadha. Jijjiirama iddoo itti jiraa jechuudha. Jijjiiramni iddoo itti fufinsa qabu kun sochii jedhamaa jechaa. Kanaaf sochii jechuun jijjiirama iddoo itti fufinsa qabutu sochii jedhamaa jechaadha. Jijjiiramni iddoo kee kan hubatamu fageenya mana kee fi mana borumsaa kee hubannaa keessa galchuudhaan jechuudha. Fageenya mana borumsaatii fi mana kan kee jidduu jiru hubannaa keessa galchuudhaan jijjiiramni iddoo jiraachuu isaa hubannaa jechuudha. Gama kaaniin ammootu manni jireenyaa bakki ka'umsaa akka saddaataatti fudhachuu kan kenna hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf sochii jechuun jijjiirama iddoo itti fufinsa qabu qaamni tokko birqaba teessoo wanta biraatiin yookiin ammoo saddaataan taasisutu sochii jedhama jechuudha. Sochii jechuun jijjiirama iddoo qaamni tokko birqaba qaama biraatiin wal bira qabneetiin yeroo laallu taasisutu sochii jedhama jechaadha. Qaamni tokko teessoo isaa birqaba saddaata ittiin argamu keessatti yeroo wajjin yoo jijjiiramu baate qaamichi boqonnaa irra jira jedhamaa jechuudha. Fakkeenyaaf dhagaa kanaa fi muka kana yoo kan fudhannu taate dhagaan kun birqaba teessoo kanaatiin birqaba muka kanaatiin maalirra jira jijjiirama iddoo waan yeroo wajjin taasisaa waan hin jirreef boqonnaa irra jira jechuudha. Yeroo wajjin jijjiiramaa hin jiru bakka kanarraa jijjiiramaa hin jiru kanaaf boqonnaa irra jira jedhamaa jechuudha. Gara biraatiin teessoon qaamni tokko saddaata keessatti yeroo wajjin yoo kan jijjiiramu ta'e qaamichi saddaata sana keessatti sochii irra jira jechuudha. Waa lamaa wal bira qabnee saddaata isa tokkoon wal bira qabnee qaamni tokko yoo kan socho'aa jiraatu taate fakkeenyaaf konkolaataa kana muka kanaa wajjin wal bira qabneetiin konkolaataan kun muka kanarraa jijjiirama iddoo yeroo wajjin taasisaa jira jechuudha. Irraa fagaataa jira waan ta'eef jijjiirama iddootu jidduu isaanii jira jechuudha. Yeroo wajjin jijjiirama iddoo taasisaa waan jiruuf qaamichi maalirra jira jechuudha? Sochii irra jira jechuudha. Kana fakkaata. Kan itti aanu yaadrimeewwan boqonnaa fi sochiin birqabaan ibsamu. Wanti tokko boqonnaa irra jiraachuu
isa yokin ammo sochi irra jiraachuu ibsuudhaaf maaltu barbaachisaadhaacha birqamni barbaachisaadha jechuudha. Wanti nuti bira qabneetiin laalluu sun barbaachisaadha jechaadha. Qaamni birqaba saddaata tokkoon boqonnaa irra jiru birqaba saddaata biraatiin garuu sochi irra jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf isa kana yoo laalle as lafatu jira haa jennuuti. Jidduun kun lafa haa jennuuti. Lafa kanarra ammootu namatu jira haa jennu. Namni lafa kanarra taa'ee jira. Taa'eetiin jira. Lafaa fi nama kana wal bira qabneetiin yoo laalle namichi deemaa hin jiru taa'eetiin jira waan ta'eef boqonnaarra jira jechuudha. Boqonnaarra jira. Socho'aa taa'ee jira. Bakka san taa'ee jira. Lafa irra taa'ee sanii wal bira qabneetiin yoo kan laallu taate jijjiirama iddoo taasisa waan hin jirreef boqonnaarra jira jechuudha. Saddaata inni wajjin saddaata lafaatiin yoo laalamu namichi boqonnaarra jira jechuudha. Birqaba lafaatiin yoo laalamu. Gaa biraatiin aduu wajjin yoo kan laallu taate lafti akkuma beekamu aduurra naannofti. Si'a aduurra naannoftutti lafti socho'aa jirti. Namichi lafarra taa'u kunillee lafaa wajjin socho'aa jira jechuudha. Kanaaf birqaba aduu wajjin wal bira qabnee namicha kana yookiin lafaa fi aduu kana wal bira qabneetiin yoo kan laallu taate maalirra jira jechuudha? Sochii irra jira jechuudha. Wanti birqaba tokkootiin boqonnaarra jiru birqaba lafaatiin namichi kun boqonnaarra jira. Garuu birqaba aduutiin maalirra jira jechuudha? Sochii irra jira jechuudha. Isa san nuuf ibsaa jechaadha. Itaanii gosoota sochii laalla. Gosoota sochii afran tokko jira. Saniin dura mee fakkii kanneen haa laallu. Fakkii jalqabaa kanarratti konkolaataa daandii qajeelaa irra deemaa jiru. Konkolaataan kun daandii qajeelaa irra deemaa jira. Kan itaanu konkolaataawwan daandii marfataa irra deemaa jiranidha. Konkolaataan inni kun daandii kanarra deemaa jira. Konkolaataan isheen tun ammoo daandii kanarra deemaa jirti. Konkolaataan biraa inni kun daandii kanarra yookiin ammoo kanarra deemuu danda'a jechuudha. Konkolaataawwan kunniin daandii marfataa ta'erra deemaa jiru jechuudha. Daandiin isaan irra deemaa jiran daandii marfataa ta'edha jechaadha. Konkolaataa karaa marfatoo irra deemaa jiran ibsa jechuudha. Inni kun ammoo peendulamii salphaa hollachaa jirudha. Peendulamiin meeshaadha. Meeshaa haadarratti kubbaan hidhameetiin rarra'uudha jechuudha. Wayirratti hidhameetiin rarra'uudha. Inni kun haada kana yeroo harkisnu maal ta'a jechuudha? Gamanatti deema kubbattiin sun haadaa wajjin gamanatti deemti. Yeroo gadhiisnu ammootu hin deebiti jechuudha. Kanaaf sochiin gara fuulduraatii fi gara duubaatti taasifamuudha jechaadha. Sochii gara fuulduraa fi duubaatti taasifamuu nutti argisiisa jechuudha. Isa kana kan itti aanu sirna cidhedhaa hangaa hollachaa jirudha. Cidhedha jechuun spriingiidha. Spriingiidha jechaadha. Cidhedha kanarratti maaltu kaa'amee jira? Hangi kaa'amee jira jechuudha. Hanga wanta kana humna irratti dalageessine yoo garana harkisne maaltu jechuudha? Garanatti socho'aa, gara fuulduraatti socho'aa jechuudha. Yoo gadhiisne ammoo gara duubaatti deebi'aa jechuudha. Sochii fuulduraa fi duubaatti taasisuudha jechaadha. Gara biraatiin cidhedha wayii yoo laalle cidhedha bifa akkanaatiin kan jiru. Yoo hangi wayii asirratti cidhedha kanarratti kan hidhamu taate yookiin ammoo humna wayii kanarratti dalageessu taate cidhedni kun gara gadii deema. Booda ammoo yoo gadhiisne gara olii deebi'aa jechuudha. Sochii gara gadiitii fi gara oliitiitti taasisaa jechaadha. Isa kana erga hagan jennee sochiiwwan sanniin tokko tokko naa laallu. Sochii daandii sirrii. Sochiin kun sochii daandii yookiin ammoo karaa qajeelee diriire irra taasifamu. Sochii daandii sirrii yookiin ammoo daandii qajeelee diriire irra taasifamutu sochii daandii sirrii jedhama jechaadha. Fakkeenyi sochii daandii sirrii konkolaataa karaa sirrii irra deemu akkasumas ammootu kufaatii walabaawaa kubbaa hojjaa murtaa'e ta'e irra gadi kufuudha jechaadha. Isa kana fakkeenyaaf isa kana konkolaataa kana yoo ilaalle konkolaataan kun daandii sirrii irra yookiin daandii qajeelaa irra socho'aa jira. Kanaaf sochii daandii sirrii keessatti ramadama yookiin fakkeenya sochii daandii sirriiti. Kan biraa kubbaa walabaan kufaa jirtu. Kubbaan kun garamitti deemti? Gara lafaatitti gadi kufaa jirti jechuudha. Karaa sirrii ta'e irra deemaa jirti yookiin daandii sirrii ta'e daandii qajeelaa ta'e irra deema jechuudha. Wanti walabaan gara lafaatitti gadi kufu daandii qajeelaa ta'e irra bifa kanaatiin deemaa jechuudha. Kanaaf inni kun fakkeenya sochii daandii
sirriiti jecha. Kan biraa sochii daandii marfataadha. Sochiin daandii marfataa, sochiin kun sochii daandii marfataa ta'erra, karaa marfataa ta'erra taasifamuudha jechaadha. Fakkeenyaaf bifa akkanaatiin yoo kan marfatu taate, bifa akka haala kanaatiin kan deemu taate sochiin akkanaa kun sochii daandii marfataa jennaan jechuudha. Fakkeenya sochii daandii marfataa konkolaataawwan kunniin sochiin karaan daandiin isaan irra deeman daandii marfataadha jechuudha. Sochiin akkanaa kun sochii daandii marfataa karaa marfataarra taasisaniidha jechaadha. Sochii daandii marfataatiif fakkeenyi ni jira. Fakkeenyi jalqabaa konkolaataa karaa geengawaa ta'e irra taasifamuudha. Kan malaalli kana kan itti aanu sochii kubbaa hojjaa murtaa'e ta'e irra dalga darbatame. Kun garam darbatame? Dalga kan darbatameedha jechuudha. Fakkeenyaaf kubbaan kun hojjaa murtaa'e irraa garam darbatamee jira? Dalga darbatameera. Garanatti darbatamee jira jechuudha. Sochii marfata daandii marfataa irraa waan ta'eef fakkeenya sochii daandii marfataati jechuudha. Inni biraan fakkeenya sochii daandii marfataa kan ta'e addeessa. Addeessa eessarra naannooftu? Lafarra naannooftu jechuudha. Addeessi si'a lafarra naannooftutti karaan isiin irra naannootu kun marfataadha jechuudha. Kanaaf addeessi lafarra naannootu fakkeenya daandii marfataati jechuudha. Inni itti aanu sadaffaadha. Sochii daandii martooti. Sochiin daandii martoo fi sochiin daandii marfataa garaagaraa. Sochii daandii martoo kan jennu sochii qaamni tokko siiqqee isaa irra naanna'uudha jechuudha. Sochiin kun sochii siiqqee tokko irra naanna'uudhaan taasifamu jechuudha. Fakkeenyaaf gommaan siiqqee isaa irra naanna'a jechuudha. Siiqqee isaa irra naanna'a. Bifa akkasiitiin siiqqee isaa irra kan naanna'uudha jechaadha. Kun sochii daandii martooti. Sochii daandii marfataarraa garaagaraa siiqqee irra naanna'a jechuudha. Fakkeenyi isaa gommaa konkolaataati. Akkasumas ammootu lakkooftuu sa'aatii. Lakkooftuun sa'aatii kun siiqqeesi yookiin ammoo handhuura isheerra naannofti jechuudha. Bifa akkasiitiin handhuurarra naannofti. Sochiin akkasii sun sochii daandii martoo jedhama jechaadha. Kan itti aanu sochii hollannaati. Sochiin hollannaa, sochiin kun sochii fuulduraa fi duubatti yookiin gara olii fi gara gadiitti deddeebi'uudhaan taasifamuudha. Sochii fuulduraa fi duubatti fakkeenyaaf kan peendulamii kana yoo ilaalle peendulamiin sochiin isaa gara fuulduraatti eegasanii ammoo garamitti? Gara duubaatti. Akkasumas kan isa kanaas gara fuulduraatti gara duubaatti kan cidhaadhaasis kan cidhaadhaa bifa kanaan ta'ettis kuni gara gadii yookiin ammoo gara gadiitii fi gara oliititti jechuudha. Sochii cidhaadhaa akkasumas ammoo peendulamii sochii hollannaa keessaa isa tokko jechuudha. Fakkeenya sochii hollannaati. Sochii peendulamii sochii wantoota cidhaadhaa irraa wanti rarra'u gara oliitii fi gara gadiititti socho'a. Gara biraatiin ammoo sochii dambalii bishaanii. Fakkeenyaaf inni kun laga bishaan yaa'u yoo ta'e dambaliin isaa maal ta'a jechuudha? Takka ol ba'a gabbu'a ol ba'a gabbu'a jechuudha. Bifa kanaatiin deema jechuudha bishaan dambaliin. Gara oliitii fi gara gadii. Sochiin gara oliitii fi gara gadiititti taasifamu kun maal jedhama jechuudha? Sochii hollannaa jedhama jechuudha. Fakkeenya sochii hollannaati jechuudha. Gara oliitii fi gara gadiitti. Sochii gara oliitii fi gara gadiititti taasisu waan ta'eef jechaadha. Wantoonni qalbeeffachuu qabnu ni jiru. Lamaan tokko sochiin geengawoon sochii daandii marfatoo gosa addaa kan karaa geengawoo ta'e irra taasifamuudha. Sochii geengawoo kan jennu sochii marfatoodha. Sochii marfatoo ta'eetiin sochii karaa daandii sochii ta'ee daandiin isaa geengawaa kan ta'edha jechuudha. Geengawaa kan ta'e irra kan taasifamuudha. Fakkeenyaaf inni kunis sochii marfataadha. Garuu ammootu sochiin kun geengawaa miti jechuudha. Geengawaa miti. Fakkeenyaaf kubbaan bifa kanaan darbatamte sochiinis sochii geengawaa miti. Garuu fakkeenyaaf konkolaataan tokko asii ka'eetiin yoo kanatti naanna'ee bakka sanitti kan deebi'u taate sochiin akkasii sun sochii geengawoo, sochii daandii marfatoo gosa addaati. Kan karaa geengawaa irra taasifamuudha. Kanaaf sochii geengawoo jedhama jechaadha. Gamanaatis ni jira. Wanni qalbeeffachuu qabdan sochiiwwan geengawoo fi hollannaa geengawoo jechuun
kan karaa geengawaa irra taasifudha. Hollannaa jechuun ammoo sochii fuulduraa fi duubatti gara fuulduraatii fi gara duubatti fakkeenyaaf peendulamii isa san gara peendulamii yoo ilaalle sochiin isaa gara fuulduraa takka gara fuulduraa takka gara duubaatitti jechuudha. Sochiin lamaanuu sochiiwwan waayitawaadha jechuudha. Sochiiwwan waayitawaan ariitii dhaabbataa yookiin immoo kan jijjiiramu qabaachuu danda'u. Ariitiin isaanii dhaabbataa ta'uu danda'a yookiin immoo kan jijjiiramu ta'uu danda'a. Kana fakkaata horaa bulaa deebanaa viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik, sheerii fi sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Jabaadhaatii nu jajjabeessaa horaa bulaa.